Yaa Rabbi, jireenya Itoophiyaa kana. Itoophiyaa ta'a mee amma biyya kana mee laalaa kaasee yaabbulayyoon. Mee daggalamaa irra malee saahibni hin jiru kaayaa. Mee saahibaa wayii isaa harkanname. Jireenyi Itoophiyaa dhagaa qamisatti kol marateetti guuratee nama tokko. Kanaafuu nuti faayidaan teenya waan hin jirre gadi teenyeetu mantuuttaa kan akka harma haadha teenyaatti malee. No, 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 no. Maaluma ta'e dhiiroo korbeessi kun haa keetii riskiidha, ka'ee riskiin dhabaweetiin godha zuma na qaba. Jireenyi asii achi deebi humnaa nagaa harkatee nu seenaan deemu. An silaa harka kiyyaa harkatee akka waan qabu nagaa harkatee na seenaan deemu karaa deemu. Haa harka kiyyee si alaa ga'uu kiyya nagaa harkatee na seenaan deemu. Kaan biitii itti kiyya humna madda jira. Kaan maarri jedhamu guddan nama laaqan nuti an amma faa korbeessi kun heddummeessa ka'eetiin hatee fiiga. Eenyuun na harka haadha baasa. Ammoo kana mi'a maaluma malarraa ta'e achi deemu waraanumma deemta jedhee na riibu. Haa biyyaa hin kennitu jedhamaa haa jedhamaan deemna lafa. An jireenya kanaaf hin barbaadu, dirqama harmittoota na guutaa godhadhee kaasina dhufe kuchisee kutuun qabaa nuti isaa yoo dura. Haa tanaa yoo qiyyaa akkanumaa wajjin jaalalti takkaan nu jirtiinsa. Haa bargaa rakkoo gurguddoo kaayitiin mee firraa wasinii deemee nama akka beelawaa laalee caccabseetiin irraa nyaadhaa irraa takka hojaan qabu nama. Haa rabbii tokko naa. Aboo korbeessuma kanaan hatee caccabsee nyaadhaa hayyaa malli biraan jiru. Ati bakka namni numaa lammii fidiif jee waraanumaaf kennee qabsoodha namni bakka fedhe huurraa ijaatti baa kun hundaa deemte asii saaxilaan deemta waan akka ta'e yoo hin dhorkine dalagaan tiyya maali gabbii awaana bu'i gad bu'i haa gad. Afaan akka maasoytisa. Afaan akka maasoytaa dhiisi, bu'i mee gad laphee jala dheertiin si bakka fachiisa waan hin godhi gabaabnaan bula yoo akkanaa kanarraan fuune dalagaan tiyya maali. Way dubbiin amma sababaan godhannee illee waan itti haaluma kana nama saafna. Abbaa gadi gilbee dura qabna. Maa waraanaan yaada waraanaa fi waan qorra kuma tanaan fedhee waan haadha.